Galatooma asham alaamanni isaa namni xinnaa guddaa jaarsaaf jaarti kabajamtoota daawwattoota televezyiina faana kun Riittaa Shoodha. Keessumaan kiyya har'aa dargaggummaa isaatiin raayyaa ittisa biyyaatti makamuudhaan biyya isaa tajaajilee jira. Ergasii ammoo hojii mootummaa keessatti sadarkaa hooggansarras turee jira. Waardiyyummaadhaanis hojjetee jira. Darbis hojjetaa baankii ta'ee jira. Bu'aa ba'iin inni keessa ce'ee kan nama barsiisudha. Hayyuu seenaati kitaabilee 10 ol barreessee sababa garaagaraatiin osoo hin maxxaniin hafanii jiru. Jiruuf jireenyi isaa hedduu keenya ni barsiisee waan yaadiif affeeree jira. Mahammad Amaan jedhama. Hanga xumura sagantaa keenyaa kana faana turtan gamanumaan isin affeeraa istiidiyoo mara to'achuudhaan daarektiingiidhaan Nimoona Riittaan nafaana tura. Kaameeraa Alamtsaa Girmaa qopheessaaf dhiyeessaan Riittaa Taddalaati. Har'as kan akkanatti na bareeche suufiiwwan babbareedoo biyya Tarkiidhaa fiduun kan beekamu magaalaa Adaamaa gamoo Oliyaar jalatti kan argamu Abbukkii Pirootokool guddaa galateeffannaani. Ceesiftuu booda walitti deebina. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Riittaa Shoo televezyiina faanaatiin daawwachaa jirtan. Keessummaa kiyya Mahammad Amaan baga nagaan naa dhufte. Baga nagaan naa dhufte. Cheersiyaa jennu. Hayyee. Mahammad egaa jalqaba irratti kaasuudhaaf yaaliin ture dargaggummaa keetiin raayyaa ittisa biyyaatti makamuudhaan tajaajilli kee wachi keessatti hagamte kan jedhu irraa isaan osoo jalqabne. Baay'ee gaariidha galatoomii. Raayyaa ittisa biyyaa ijoollummaan itti seene sunis abbaan kiyyaallee qabsoorratti wareegame bara 1984 abbaan kiyyaa egaa qabsoorratti wareegame anis odoo baay'een jajjabaatiin xiqqeennumaan qabsoo kanatti seene qabsoo kana keessa Baalee Ginniiriin ture achirraa Huursoo ture Huursoorraa Awaash Arbaa waa baay'ee keessa dabarse. Loltuu ta'uu jechuun nama kabajaa lubbuu kabajaa qabdu biyya ofiitti kenna jechuudha. Kanaaf waa'een kun baay'ee na gammachiisa. Raayyaa ittisa biyyaa yeroo ati itti makamtuu fi amma dargaggoonni raayyaa ittisa biyyaatti makamuudhaaf haalli jiru maal fakkaata? Gaaffii bareedaa na kaafte. Maaliif waan keessa kan kootti waan dhagamu waan argeef raayyaa jechuun maal akka ta'e nam tokko militarii ta'uu jechuun maal faayidaan inni biyyaaf qabu yookaan immoo maal ta'uu qaba waan jedhu ka baranne raayyaa keessa eegasee booda jechuudha. Yeroo tokko akka waan biyyaaf odoo hin ta'in paartii tokko deeggartee akka waan waraana taatutti kan ilaalamu jira. Kun baay'ee dogoggora. Baay'eellee garaa nama nyaata. Maaliif yeroo duraata irraa kaasee waraana dargii jedhan waraana Ihaadig jedhan. Waraana Ihaadigii miti waraana dargiiti miti. Waraana biyyattiiti waraana Itoophiyaati. Ani kan qabsaa'e biyyaaf. Amma yeroo tokko maal dhagaye yeroo ammaa kanarratti akka waan mootummaa kanaaf yookaan mootummaa anguruu kana akka angurraa buun eeguuf deemutti ilaalamu jira. Kun dogoggora. Nageenya uummataa, nageenya biyyaa waa'ee nageenya eenyullee caalaa warra nageenya harkaa bahee beeka. Jiruuf jireenya kee kana fooyyessuudhaaf hojiiwwan ati hojjette hedduudha. Hojiin ni kabajama si biratti. Maaliif gadi butee waardiyyaa taatee deebitee hojjetaa baankii taatee akkasumas gadi butee daldala xixiqqaa qinixxaaboo kanarratti hirmaattee hojii mootummaa garaagaraa keessatti seentee baate. Ani ol ba'uu fi gadi bu'uun kun jiruuf jireenya ilma namaa kana keessatti dhiibbaan inni geessisu hin jiruudha. Wanti na fayyade maaliin waraana ta'uu biyya. Gassiqee dalagullee waraana keessa hojiin ati kana kun xiqqaa kun guddaa jettu hin jiru. Tokko kana. Lammaffaa immoo namni yoo rakkate rakkoorra waa baay'ee barta. Otoo umrii kee hin jabaatin waggaa lama waraana uffata meeshaa qabachuun hin turre waggaa lama booda meeshaa yookaan qabadha. Achi miidhamaan waraana baadii meetiratti illee miidhamee achirraa ni bahee achi eega bahee booda maal gochuu qaba waan jedhu yaade. Kutaa 6 gara kutaa 7 darbeera barachuu qaba. Guyyaa barachaa warshaa sukkaara wanjii qaxaran kaajuwaal waan jedhamu jira yeroodhaaf 6 sadiif qaxaramte jechuudha. Isuma otoo eegu otoo baradhu amma barumsa kutaa 10 hin fudhee 350 naa kafalama malee. Yeroo nu dhaaban kana maal godhaa? Adaamaa wanjirra Adaamaa dhufee
muuzaa fi burtukaana itti furuutii bitee miizaanan qabu miizaana mazansiisee paablikii talee yeroo san jalqabamtee saantiba dalatoon agartee achi jalatti saantiba sharafaa muuza immoo gurguraa kiiloo tokko kiiloo lama godhee wal keessa godhee mazaneetii mana namaatti achi mootu gurgurachaa dalagaa ture jechuudha. Boodarra gara biyyaa gara dhaqee Harar kolleejjii eeguu jalqabe. Kolleejjii eeguu. Amma otumaa baradhu. Kolleejjii masaa keessatti barachuu jalqabde? Barumsa itti akkaawuntiingii. Hayyoon kiyya maali? Baankii seenaa eegumsaan baankii seeneetiin amma. Fedhiin kee ijoollummaa hojjetaa baankii ta'uudha. Ta'uudha. Baankiin Awaash beeksisa baasee carraa kanatti immoo maal gochuu qaba amma dhaqee achi galmaa'e. Baankiin na barsiisaa. Eegumsa seenuu waan qabu. Eegumsa seenee achi hojjaa 10 dalage. Boodarra gara baankii Daashin gale. Ijoollummaa keetii waan hawwitu irra geessee jechuudha. Bakka yoo san yoo ga'u ammallee kaayyoon kee ammallee hin geenye fufuudha. Garuu mootu baankiin jalaas jalqabsiisetti muuxannoo kan kee guddifachaa keessatti amanamummaa kan kee hunda waan laaluuf haala sanii isaan baay'ee na fedhanii kanarra uummata harkisuu jalqabee hin dalagee oduu haala gaariin dalagaa jirru jeequmsi naannoo fi naannoo yeroo abdii illee hojii wal qabate. Ka'ee baqadhee uummatuma wajjin. Wanta addaa kanan dhagaye tokko bu'aa bahii hedduu keessa dabartee kaayyoo kan fedhii ijoollummaa keetii hojjetaa baankii ta'uu san erga dhugoomsitee jireenya bareedaa jedhamu kana akkuma jalqabdetti uummanni keenya buqqee. Ati immoo afaan Sumaalee kanas hin dandeessu waan ta'eef uummatichi ati rakkoon sirra ga'u hin jiru hin bahin gaafas hin jedhanii waan ajaa'ibaati gooti tokko hin jira. Uummanni kiyya akkanatti osoo buqqa'u kaampii keessatti akkanatti yeroo dararamu osoo argu ani waan rakkoon kun na bira hin geenyeef callisee hin taa'u. Yoo rakkadhis walumaan rakkadhaa yoo biyyaa boonis taate biyyaan baay'atte hojii baankii dhiiftee uummata wajjin hanga buqqaanii biyyaa bootti geesseef. Manni waggaa meeqa achi jiraate yoo firaasha takkaa fi wannoo tokko qabatee achi keessaa bahu laale inni boo'ee immigireeshiniin ati maammee baqqaan hin deemannaan Oromoodha mucaan achi jiru. Hin deemtu maaliif Feesal jedheen mee laali jedheen ati Oromoo jedheen kan buqqaa jiru laali mee jedheen uummanni keenya waggaa kana guutuu asitti waan adeemsan mana isaa waan isaa dhiisee yoo inni bahu ani asitti waan durgoo gaarii qabuuf dumusaa qabuuf hin taa'u qabu uummata keenya yoo ani didee bahee kaambii uummataa seenu uummanni ni maaliif saba kiyyarraa hinaafu jedheetiin dhufee waan jedhu manni amma dhufee as jiru naannoo Adaamaa kana qubate kun buqqaan kuni baay'ee na kabaju maaliif warri beekachuudha maaliif maammeen bar damoota isaati irraa kakka'ee dhufe uummata keeraa nafu jedheeti maaliif ijoolleen hin bahin jiran ka Oromoo ta'anii warra achitti hafan jiran ani hin dhufe ka'anii Guraagee jedhee hafee beeka namni achitti garuu dhufee uummata kee hojii dhufee Haraariif dhufadhee achitti mootuu xiqqoo eega ture booda gara Adaamaa dhufe jechuudha. Adaamaa dhufee dalagaa eega jalqabee kalee dhibeen kalee na dhukkubee hospitaala Beetelti Zeengi dhaqee achi waan daakanii na keessaa baheennaan taa'uu dadhabe. Bakkeen an taa'u kun bakka namni maallaqa si fidee jiranii maallaqa si bira taa'ee lakkooftee harkaa fi maashinii lakkooftee rafuutu waan ta'eef fincaa yoo dhufe ka'uu hin dandeessu. Namni kalee qabu mootu fincaan kanaaf hin danda'u. Bakka naa geeddaraa jennaan illee hin dadhabe. Achi iyyannoo galfadhee dhumarra immoo yoo natti jabaattu dhaabee itti dhiisee bahee ogummaan biraa keessa. Daawwattoonni keenya xiqqoo ishii bohaarsinee walitti hidhamiinsi ati aartii kana wajjin qabdu sirba takkaaffirree tapha keenyatti fufne jechaadha. Sirba bareedaa ta'e tokko mee sirba eenyu siif haa affeerruti walitti adeemna. Sirba artistii kabajamaa Dr. Alii Birraa. Haya kabajamtoota daawwattoota keenyaa sirba artist Dr. Alii Birraa itti bohaaraatii walitti deebina. Ayyee daawwattoota keenyaa sirbichaan yeroo bareedaa dabarsitanii jirtu jedhee yaada. Ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Riittaa Shoo Televezyiina Faanaatiin daawwachaa jirtan. Maammee egaa sababa xiqqoo ishii si dhukkubeen ogummaa jaalattu san addaan kuttee yeroo dheeraa teesseerta. Kitaabilee 10 ol akka barreessitee namoota garaagaraatiin ilaalchiftee kun maxxansarra gahanii akka gufatanis nan beekaa dhimma garaagaraatiin.
Kitaabileen kee jajjaboo akka ta'an hiriyoonni kee akkasumas namoonni waa'ee kee tokko tokko dubbisanii itti himanii jiru. Kitaabilee seenaa bifa adda ta'een seenaa Oromoo seenaa biyyattii kitaaba daa'immanii kan tanaan dura barraa'e irraa adda kan ta'e fuula 200 kan qabu kuusaawwan walaloo jajjaboo jechamoota Oromoo fi kan addunyaa bifa bareedaa ta'een waan hunda xumurtee sababa garaagaraatiin maxxansarraa hafanii jiru. Waa'ee kanaa minatti himi. Waa'een ogbarruu akkaataa itti jalqabe yoo laalte akkuma nama kamiituu yeroo tokko tokko artiin baay'ee waa baay'ee itti ibsuu waan dandeessudha. Artiin gadda itti ibsitaa, gammachuu itti ibsitaa. Waa baay'eedha artii jechuun. Kanaaf artii yeroo seenu jaalala na qabe. Karaan dhufee. Jechuun jaalala biyyaati moo? Intalaa jaalala. Jaalala ta'uu ibsu jecha maal gochuu qaba waan jedhutti deema. Barreessuma jalqabe jallisee. Oromoon maal jeessu fakkaate. Yeroo hundaa waan nama dhaloota ammaa kana gorsu maal inni Oromoon waa hunda lafa kaa'eera. Ani Oromoo ta'uu kan kootiin ni boona. Oromoo ta'uu kan keetiif si boonsu waa baay'ee jira. Waa baay'ee argaa jechuudha. Oromoo maal jedhee nama dubbisatu iyyuu waan dubbatu beekaa jedha. Namoonni ciccimoo jedhamanii addunyaa irratti beekaman kun hunduu ka'umsi isaanii maali? Dubbisuudha. Dhaloonni ammaa kun baay'ee hin dubbisu. Oromoo maal? Waan jedhu keessa nama dubbisu. Damooza yoo fudhu baankii irratti damooza keessatti kitaaba tokko bituu qaba. Kaayyoodha. Kitaaba sana yeroo gamaa gamana waan adda addaa hin bita hin dubbisa. Nama naa olii namoota na caalaa hin beekan jedhee yaadu bira dhaqee waan akkanaa kun akkanaa hayi bareeda. Maal inni rakkoon biyya keenya yookaan rakkoon ilma namaa bira jiru beektaa barbaadee of argachuu dhabu. Ani jireenyaaf kayaade maal ta'uu danda'a? Baankii ta'uu danda'a. Keessa kiyya maal jedhamu hin beeku. Wanti barreeffamee taa'ee argee jiru waan ta'eef osoo barreeffama kana namoonni garaagaraa gargaartanii gara uummataatti qaqqabsiistanii fi ani hiriyoonni isaa gaafa heerumsa naa kennan waa tokko tokko ilaaliin ture baay'ee tokko ajaa'ibsiifadhe tokko jiruuf nama ta'uudhaaf jireenya kana mo'achuudhaaf waan keessa darbee namoota hedduuf barumsanii ta'a isa hojii wal qabatees hogbarruu irratti kennaa inni qabu adda waan ta'eef affeeree jechuudha. Keessumattuu kitaabni waa'ee daa'immanii barreessite daa'imman ijoollummaa isaaniitiin kitaaba daa'immanii gaafa jedhamu waa'ee qeerransaa fi qamalee waa'ee harree fi waraabessa waan akkasii baay'ata. Kee garuu saayinsii addunyaa beekumsa waliigalaa umurii isaanii akkaataa madaaluu danda'uun akka barreessiteedha namoonni kitaabicha ilaalan kan natti himan. Kitaaba dhugaa keeti afaan ani maal inni yeroo tokko tokko wanta siquuqu jira beektaa yoo ilaaltu. Kitaaba gabaarra fa'aa yoo ilaaltu kitaaba ijoollee kanatti hanqina akka qabu yookaan ilillii wayii gootee yookaan immoo suuraa bineensaa gootee waan akkasii san kitaaba ijoollee dhamee kan jiru yeroo hundaa jechuudha. Angaruu nama dubbisatu waan dubbatu waan jiru san ammallee qabadhee maal godhee afaan biraatti nu barreeffame laaluu jalqabe. Gaaffii gaafattaa gaaffii san immoo maal goota hin deebifta. Deebisuun barumsa yookaan beekumsa ta'a. Ijoolleen waraqaa adiidha. Waan atis kennite ni qabatan waan qabuuf. Akkaataa sammuun isaanii sadarkaan irra jiran akka madaalu gootee. Saayinsiilee teeknooloojiilee aadaallee haa ta'u sirna gadaa fudhattee. Gadaa keessa taa'ee jira. Hin jira wanti hunda jira gadaa keessa gadaa jechuun bar addunyaan kan itti bulaa jirtu amma yeroo ammaa kanatti hin sobanii soba nuti Giriik irraa fuunee koppii godhe isaantu nurraa fudhate malee Ameerikaan nurraa fudhatte nuti gadaa sirna gadaa. So uf barbaachuudha. Wanta kana hunda qabaa kitaabni kana hunda qaba. Seenaa irratti hubannoo bareedaa akka qabdu nan beekaa. Yaada falmisiisaa ta'e tokko yeroo dubbattu namni wayii dhaga'ee gurra sii kennee waa sirraa hubatee jira. Isa isaanii si gaafachuu barbaadu waan ta'eef mee ammas daawwattoota keenya sirba tokko affeerruutti walitti deebina. Sirba Nuhoo Gobanaa. Nuhoo Gobanaa lubbusaa jannata haa qananiisu sirba isaatiin bohaarree walitti deebina. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii bareedaa taasisaa jirtu Riittaashoo Televezyiina Faanaatiin daawwachaa jirtan. Maammee gaaffiin kiyya
Seenaa keenya keessatti wantoonni hedduu waa'ee Odaa wajjinis wal qabatee ilmaan Oromoo 2-3 jedhanii falmiin tokko tokko hin jira seenaa irratti. Ati kanarratti yaada adda ta'e barreeffamoota kee keessatti ragaa wajjin kaa'een jira jetteetta. Kanarratti mee waan naan jettu natti? Baay'ee gaariidha. Kunillee dubbisumama. Yeroo hundaa waan abbaan fedhe karaa fedhe haa barreessu. Abbaan fedhe waan fedhe haa barreessu. Ati garuu dubbisi. Ati riitta yoo na gorsite gorsi kee hunda fuudhu. Gorsi kee hunda immoo hin gatu. Fakkeenyaaf Odaa waa'ee Odaa kaafa. Odaan maaliif uummata Oromoo wajjin akka walitti dhufeedha? Ani Oromiyaa amma akkanatti kaasan kana Oromiyaa jedheen fuudhu. Maaliif? Dachee kushii bonayyaa beektaa? Kushii bonayyaa. Goojjam jechuun kushii bonayyaa. Haroon dambalaa. Amma inni maqaan isaa Saameedha. Biyya san taa'eera. Argeera. Mootummaa biyya jedhamtu taa'eera. Matammaa jedhamti amma. So piraamidiin Ijipti seenaa uummata Ijiptiin qabu seenaa uummata Oromootii jannoo jedhu qabu. Maal jedhee gaafata uummanni Oromoo? Tokkolleen badini seenaan keenya durii kan madda walaabu kan laga mormorii. Lagni mormor kuni maal uummata Oromooti wal qabate? Maddi walaabu hoo maali? Hojjettee yoo seente piraamidiin biyya Ijipti kun Abbaay gubbaa jira. Mormor jechuun Abbaay. Abbaay maqaa 5 qaba. Liin Quraana. Giyoon Masaaf Qudduusan. Abbaay afaan Amaariffaatiin. Naayil afaan Ingiliffaatiin. Mormor afaan Oromootiin. Laga jannata keessaa madda jedhama amanama. Amantaa lamaan amantaa jiru irratti jechuudha. Mana waa'ee Odaa kana hodoo qoradhu maal argee Oromoon ilmaan 3 qabaa jedha. Gaaffii qaba dura. Borona bareentu ilmaan Oromoo eeggatee ateeteen ta'een ture ateeteen eenyunni. Walaloo Looreet kabajamaa Roobalee Qawwisaa yookaan immoo Sagee Gabrumadiin keessa illee ni jira wanti kun. Hayyiyyee, addooyyee, ateetiyyee jedheeti jechuudha. Maal jechuudha? Ateetiin akkamitti ilaalan beektaa ateetee? Akka waan honnoo tokko waan hin mul'anne waan honnoo akka waan amantaa tokko ilaalan. Miti Oromoon ilmaan 3 qaba. Leetaa, Ooraa, Ateetee. Ateeteen maali? Quxisuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Akkamitti akka 2 ta'an illee ni jira. Ilmaan Oromoon akaakayyuu ta'e oftuyyuu meeqa ta'e? 2 ta'e. Ilmaan keetii jechuudha. Dhiira 2 fi dubara takka yoo dhalchite ati ijoolleen gosa kan kee himatu ijoollee nuti. Ijoollee dhiiraati. Gosa abbaa waan himataniif. Kan intarneetii gosa kan kee himatanii gosa abbaa isaanii kan himatanii. Fakkeenyaaf ijoolleen Ateetee ijoollee Somaalee ta'uu danda'an ijoollee Sidaamaa ta'uu danda'an. Ilmaan kushi. Leetaa, Ooraa, Ateetee. Leetaa eenyu ajjeese? Ooraa ajjeese. Odaa waan jedhu akkatti dhufee. Gaafa kaanii hayyomeetoon yookaan immoo haati Oromoo ijoollee Oromoo eega isaan du'anii mucaa kana ajjeefame bakka inni bakka piraamidiin Ijiptii jiru bishaan Abbaay as jira mormor. Bakka kanatti ilma ofii awwaala. Galtee rafu. Abjuudhaan maal agarta? Muka baala guddaa gaaddisa bal'aa. Baala isaa guutaa. Awwaala mucaa ofiitti agarra. Achirraa dhaqxee awwaala mucaa ofiitti irratti dhaabde. Gaafa kaanii maaltu ta'e? Waggaa 40 eega turte booda dulloomtee jettee waa yaadde amma. Maal yaadde? Ilmaan abbaan jaraaduu illee ilmaan abbaa ajjiiserree walii qabdee Odaa kan jedhatti walitti araarsite. Eega araarse booda maaltu ba'e? Namni nama ajjeese akkana adabama. Namni waan nama hawwate akkana adabama. Waan jedhu seeratu mataa. Seerri kun deemee ittiin bulaa deemee maaltu dhufe? Abbaa Gadaa walaabuu irratti jaarraa 16ffaa keessa maal ta'e? Hin haaromsame. Modeelli dimokiraasii ta'e. Kanaaf waan akkanaa kana qoradhu Oromoon addunyaadhaaf maal kennee? Ilmaan Oromoo amma meeqa? Leetaa fi Ooraan wal ajjeesan. Seenaan kun eenyu wal qabata beektaa?
ilmaan Aadamii wal qabatu. Oromoo wal ajjeesuun ilmaan Aadam Aqilii fi Abil wal ajjeefne Leetaa fi warreen wal ajjeesaniiru. Amma Boorana Bareentuu Leetaan hangafa Ooran Odaa irratti Ooradha Odaa Ooran lammaffaadha sadaffaan Ateetadha ilmaan Ateetan eegaduu ta'e maal ta'e ilmaan sun ilmaan Sumaalee ilmaan saba biraa ta'uu danda'a. Ilmaan Leetaatiif ilmaan Ooraa maaliin ilmaan Oromooti Boorana Bareentuu jechuudha. Wantoota ati barreessite hedduun isaanii akkas qalbii kan nama qabatan waan ta'aniif ani uummatatti akkas wal si barsiisuudha wanta hin danda'u. Marsaa lammaffaa amalli kee ija dhiissammuudhaan maal fakkaata kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda walitti deebina. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Marsaa lammaffaa gaaffilee xiinsammuu irratti argamna. Maammee mee lakkoofsa tokko haga 10 lakkoofsa jaalattu natti miti amalli kee ija xiinsammuutiin maal fakkaata kan jedhu amaloota ilma namaa kana yeroodha yerootti kaasaa kun tokkorraa akka baratu goona waan ta'eef marsaa kanaan lakkoofsa jalqabaa isa jaalattu natti himi. Torba. Restless and defeated in his life. Namoota dadhabnee hin beeknedha. Jiruuf jireenya isaanii keessatti namoota mo'atamanii hin beeknedha. Injifatamuu eenyullee hin fedhu. Eenyullee ana qofaa miti. Eenyullee namni fedha injifatamuu fedhu. Daa'imni xiqqaan yoo injifate takkaanii booyaa injifatame jechuudha. Takkaanii booyaa takkaa ofidha. Ni fudhadha. Garuu injifatamuu keessanii fuunatti dhaga'ama. Bareeda baay'ee. Carraa lammaffaa irratti mi? Afur. Creative mind have long term memory. Dandeettii kalaqaa warreen qabanidha. Akkasumas dandeettii waa yaadachuu yeroo dheeraa warreen qabanidha. Sirriidha. Jechuun yeroo baay'ee amma fakkeenyaaf waan keessa waa'ee yeroo daa'imummaa warri na guddise warri kampeen ani dubbata. Kana ture jedha. Nuti bar dagannee jedhan ani yaadadha. Naatee jira. Mee carraa isa xumuraa natti himi? Sagal jaa'ee burana. Never struggle difficulties. Waaw rakkoo irratti cichanii qabsaa'uu irratti hanqina qabudha. Rakkoo irratti cichuu hin danda'anidha. Jechuun amma fakkeenyaaf ogummaawwan hedduu keessa seentee jirta waan ta'eef moo'itarii. Waan san maal godhasiif fakkaate? Rabbiin dura ifaa uume. Miti ufaa uume. Dura maal dukkana uume. Dukkana booda maaltu dhufe? Ifa dhufeemi. Wanti kun kan quunnameef heerumaa fi waan jiru waan san dhiisetti deeni yaalii biraa yaala. Kana maaliif an kaasisite? Namoonni tokko ogummaa garaagaraa keessatti gaafa hirmaatan laala. Torban tokko daldala hanbiraa, ji'a tokko iddoo biraa akkas naanna'anii hojii qabatan tokko akkasitti irratti cichanii qabuu irratti hanqinni hin jira. Kun namoonni tokko sirriidha kan jedhanii jiru. Namoonni tokko immoo waan jalqabde tokko hanga fiixaan geessutti irraa cituun barbaachisaa hin ta'u warreen jedhanii jiru. Kanaaf an kaase. Zeefsitti beebar waan ati gara mirgaa oofte san yoo yaalee waan inni gara bitaa godhu gara galchoo galgalchu maal fidamee yoo jedhu haga teesti godhutti waan san hin fudhu. Bareeda baay'ee galatoomi. Ceesiftuu booda gaafa walitti deebinu marsaa isa xumuraa mallattoodhaan ibsuu dandeettii waa ilaaltii hubachuu keetii maal fakkaata kan jedhu ni ilaalla. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda gaafa walitti deebinu marsaa isa xumuraa marsaa sadaffaadhaan walitti deebina. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa marsaa isa xumuraa marsaa sadaffaa irratti argamna. Muhammad Amaan waliin jirra. Suuraa isa jalqabaa ilaaluuf jenna waan ta'eef amma nutii fi daawwattoonni keenya ilaallutti fuula kee akkasumatti naannessita. Turn your face computer. Deebi. Suuraan inni jalqabaa amma nuti ilaalle Bilma qaramash. Suuraa isa lammaffaa ilaaluuf jennu waan ta'eef fuula kee naannessi turn your face computer. Deebi.
Gaal. Gaala. Dandeettii waa ilaalchuu gochuu ajaa'ibaa. Bravo! Suuraa isa xumuraa. Turn your face. Computer. Haya, deebi. Leenjisuu. Maal? Waraana. Gaachana sirnaa. Leenjii gaachana sirnaa. Dandeettii waa ilaaltee gochuu baay'ee bareeda ta'e qabda. Kanuma wajjin wal qabatee tibba kana biyyi teenya waan keessa seente hubachuudhaan uummanni akka nageenya naannoo isaa eegu saayinsii wajjin wal qabatee jabeenya qaamaa wajjin wal qabatee leenjii gaachana sirnaa leenjii bareedaa kennite guddaa galatoomni siin jaa. Dhumarratti mee wanta ati barbaaduu fi uummatatti dhaammattu maali? Baay'ee gaariidha. Ani uummata irraa waa'ee kitaabolee kanaa rabbiin guyyaa isaa ነቢይ ሰለሞን ማል ጀዴ ለሁሉም ጊዜውን ይጠብቅለታል በማለት ሰለሞን ቀድሞ ተናግሮታል። ላትመለስ ጨራቃው አምልቃ በሰው ተፈተነች ጊዜዋን ጠብቃ ጀዴ ወንተ ከን የገበረሰ ፊት ለፈካዬ ጉያ ረብ ጀዴ ሂንታያ ዋን ጀዴ ዋን ፍከሳ ቀቡፍ አም ቀበኝ ኩኒ ቀበኝ ኡመታት ኪታቦሌ ማለት ከኡመታት ጋፈ ጉያ ንፍቶ ማን ይፋቱ ማን መጣሲሱ እንደንዳ Mee akkaataa kamiin akkasii argachuu danda'an illee sooshaal miidiyaa akka fayyadamtu nan beekaa. Namoonni biyya alaas jirtan biyya keessaa qaamni keessumattuu aadaa kanarratti ni hojjenna jedhu akkaataa inni si argachuu danda'u. Feesbuuk Maamishuu Naga'oo jedha. Feesbuukii Maamishuu Naga'oo kan Maamad Amaan jedhamus jedha lama qaba. Kallattii kanaa si argachuu danda'u. Waan daddaatiin argachuu danda'a. Guddaa galatoomii waan bareedaa wantoota hedduu kaasuun akka danda'amu nan beekaa. Ammaaf garuu zaa qabu gabaabduu waan taateef waamicha kiyya kabajuudhaan jiruuf jireenya kee bifa bareedaa ta'een waan ati dabarsite nu qooduu keetiin maqaa daawwattoota televezyiina Faanaa Riittaashootiin guddaa galatoomii siin jaa. Isinillee guddaa galatoomaa jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin Mahammad Amaan waliin taasifne kana fakkaata. Gama gummaa daarektingiitiin istiidiyoo maratochuudhaan ni moonaaritta qopheessaaf dhiyeessaa Riittaa Taaddalaa kaameraa Lamtsaa Girmaa Sinfaana turre kan akkanatti na bareeche abbukkii pirootokool guddaa galateeffannaani torban keessummaa kabiraa taphoota babbareedoo kanneen birootiin hanga walitti deebinutti. Qoraan Ablaa.